kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walabu sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuu godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan oromoo dafta dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Olmaa bultiinsi naga hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa jaallatamoo ashamaa kan nagaasan fuudheef turtiin keessan sagantaa tamsaasa kallattii raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa kibxata muddee bultii 21 bara 2021 waliin haa ta'uuf kan isaan hawwatu ana xiiqii dhugaa sa'aati kan isaan aduuf jedhee yaadhaa. Humni addaa naannoo Amaaraa leenjerii makaragaa uffatee bifasaniin socho'aa jira. Akka kanaan dura reeffa keenya magaalaa keessatti ciibsisaan kan ciibsina jedhanii isa dubbachaa ajjeesaa jiru. Humnoonni Afaar aanaa Dawee Harawaa ganda Uraanee Salaamaa bakka jedhamu araddaa sanqallee jedhamtu qubatanii meeshaa saamaa jiru. Midhaan mishingaa uummanni callaa ooluudhaan gashatee boollatti neqatee baasanii gadi fa'achaa jiru gara naannoo isaanii. Ganama kana sa'aatii 11 irratti anuma fantaallee kana ganda dheebitii jedhamu keessatti naannoo karaa Arroolli jamalatti iddoo lukkoo jedhama bakki isaa. Bakkuma deengadda lollitti ta'e yaroo uubaa jechuudha. Lafti xiqqoo xiqqoo wallaangeessaa iddoo lukkoo jedhanii bakka namoonni irraa itti du'an nama lama ajjeesanii waraanumti mootummaa. Sagaleen lammaan kan duraa duuba san dhageessifne kun gara kaaba Oromiyaa Konyaa Wallootti bilbiluudhaan duguuggaa sanyii akkaan hamaa hidhattoota mootummaa naannoo Amaaraa Faannoo jedhaman milishoota naannoo Amaaraa fi liyyuu aayilii naannoo Amaaraatiin hawaasa Oromoo Walloo irratti gaggeeffamaa jiru ilaalchifnee odeessaaf yaada oromticha kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo irraa argannee fi gara giddugaleessa Oromiyaa Baashaggar Hona Fantaalleetti bilbiluun haala hawaasni Oromoo Hona Fantaallee takkaa'u karrayyuudhaa keessa jiru addatti ammoo Oromoota 23 kanneen tuutni abbaa gadaa karrayyuudhaa 14. Irraa ajjeefamanii 23 hafan keessaa oromtichi tokko mana hidhaa keessatti ajjeefamuun reeffisaa moojootti darbamee argamuu irratti odeessa guutuu oromticha karrayyu tokkorraa arganne keessaa ijoo dubbiseensaa fudhannee san dhageessifnedha. Guutuun odeessaa fi mariilee oromticha kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo fi oromticha Baashaggar karrayyu irraa arganne kun sagantaa kana keessatti hammatamee jira. Turtiin keessa nagamaa kuffii keenyaatti nuuf haa ta'u. Jalqaba irratti gara kaaba Oromiyaa Konyaa Wallootti bilbiluun haala hawaasni Oromoo kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo keessa jiru irratti odeessa arganne sin dhageessuun saganticha saaqan dhiyaadha. Kaaba Oromiyaa godina Walloo keessatti hawaasa Oromoodha nagaadhuma mana hidhaa guuranii achi immoo gabaasaniitu ajjeesaa jiru juumlaan guyyaama lamaan sadan darban nama 78 mana hidhaatii baasanii ajjeesanii jedhu haala kana yoquma qabaattan kana uummata Oromoof ibsaa jedheensi ni bilbile. Ayee sirriidha qabatamuma wanni kun nama manaa baasanii nama nagaa ajjeesaa jiru nama qulqulluu mana hidhaa geessanii achi baasanii dhabamsiisaa jiru. Harallee akkuma itti fufee jira ajjeesaa jiru sirriidha kun qabatamaadhuma. Kibxatuma har'aa kana yoo ajjeesaa jiru. Har'uma guyyuma har'aa kana naannoo Cafaroobitu jedhamutti dargaggoo baasanii ajjeesan tasaa 30 ta'anii. Manaa baasaniitu ajjeesu. Manaa baasanii ajjeesan tasaa 30 ta'anu manni amma awwaallachaa jira walitti bahee. Amma gaa Cafaroobit kana xiyyaaraanis reebaa turaniiru dirooniinis reebaa turaniiru gaa amma immoo lafoo dhumaanitti rasaasaan fixaa jiru. Amma Oromoonni namoonni 70 ajjeefaman jedhaman guyyaa lamaan darbanii kun eessa ona kam keessatti magaalaa kam keessatti kan isaan ajjeefaman laa? Aanaa Dawee Harawaa bakka jedhamu magaalaa Booraa keessatti bakka tokko nama 18 ajjeesanii samboota harcaasanii tuffaa kan ajjeesanii. Akkuma waliigalaatti immoo akkuma godinni isaatti akkuma waliigalaatti ajjeesaa jiru bakkee namatti ajjeefamutti hin jiru. Amma gaa inni ammaa kun aanaa Dawee Harawaa sanaan ala'u aanaa kam keessatti ajjeechaan kun kan akka malee jabaatee jiru.
aanaa dawee harawaa aanaa baatee bulchiinsa magaalaa kamisee akkasumas aanaa dawaa caffaa aanaa hartummaa fursee aanaa jiilleetu mugaa'u. Godinni caccufasaa keessatti namni ajjeessamaa jira manaa baafameefa. Amma kan shaawaa roobitiitti irra ajjeefame eenyu maqaansaa dargaggoon kuni manu maatii fuudhanii ajjeessammoo hidhaadhaa baasanii ajjeessanii yoo manaa baasanii ajjeessan ta'e inni baafatuu yaalii raame kana bal'ina isaanuu himaa jalqaba maqaan dargaggoo ajjeefame kun eenyu jedhama. Maqaa dargaggoo kanaa siifamuudha. Hin beeku maqaa isaati. Hayyee. Qulqulleessaa siifamuu nan danda'a garuu manuma inni jiraachuu ture baasanii kanaan dura gaafa makalaashaan dhufe meeshaa irraa hiikkatee ta'a maal jedhanii irraa gadi baasanii dhumteessatti ajjeessan irraa soddoma oliin dha. Amma kan ammaan kana dhumaa jiru hawaasuma Oromoo kan mana jiru malee saasilaa duraan kan hidhatee lolaa ture akka hin taanetti kan dubbatamu miseensonni waraana bilisummaa Oromoo miseensonni qeerroo bilisummaa Oromoo hawaasni Oromoo walloo bal'aan kan lolataa ture yeroo ammaa attama moggaatti jalaa goree jira. Ammatti waraanni bilisummaa Oromoo illee kan hidhatee lolaa ture qeerroon bilisummaa Oromoo akkasuma kan waraana jala hidhee lolaa ture gadi baqatee gara raasaa keessaa bosona keessa jira haadhi hammaateeti. Gaafa kana ta'uu immoo humni addaa naannoo Amaaraa leenjerii makalaakaa uffatee bifa saniin socho'aa jira. Makalaakaa fakkaatee malee humna addaa naannoo Amaaraati. Akka kanaan dura reeffa keenya magaalaa keessatti ciibsisaan sun ciibsina jedhanii isa dubbachaa ajjeessaa jiru. Egaatii jalqaba humna xiyyaaraan drooniidhaan kan isaanii uummata kana obbaasaa turan warra TPLF yookaan TDF rukunnaa sababeeffataniitu irra guddaa kan isaan irratti xiyyeeffatan hawaasuma Oromoo Wallooti. Amma kan nama manaa fuudhanii ajjeessan irratti dabalataan ganda guutuuf akka isaan guban kan isaan barbadeessantu jira jedhama. Mee waan qabeenya Oromoo Walloo saamamee fi manneen gubatanii kanarraallee nuuf himi. Mana Oromoo tamaloo mana qabsaa'ota takkan dhiisan biraan darbanii jalqaba qabeenya keessaa guuranii siiniinii fi afate lafarree qaacaan osoo nafin kan guuranii mana qullaan gubanii manoonni hedduun gubaniidhaan qabeenyallee saamaa jiran namoota ajjeessan immoo mana isaanii saamanii gubaniifaa kan ajjeessan. Amma gaa akkas taatu hawaasa Oromoo Walloo keessaa silaa kan jalaati moggaatti goruu danda'u waan jiraan fakkaatu gaamee kanarraa maal jettati? Haalli jiru hamaadha. Akka amma qabame kanaa yoo ta'e akkuma duraan dhaadhachaa turan godina kana balleessuudhaaf godina kana diiguudhaaf kan socho'aa jirani. Darbee meeshaas uummata irraa hiikuu yaalaa jiru. Uummanni ganda isaa bakka jiruun bahee kallattiidhuma hunda kallattii jiruun karaa cufatee ofirraa hin qolatu ta'e dhumaatii malee wanni dandamannaan jiru haala amma deemaa jiru kana. Amma silaasa kanatti immoo uummanni Oromoo Walloo Dammaqee egaa silasii callisusii du'itti afaan jiru qabeenyi isaas saamamuun afaa hin jiru. Sanarra immoo taa'eedhuma du'a eeggatuurra waan itamma jette kana gochuudhaaf silaa namuu ganda isaarraa ittifatuudhaaf silaa hawaasni Oromoo isa kana qophii attamii qaba laata? Gungummiin hawaasa keessatti uumameera hawaasni muufatee jira. Namni hundi socho'aa hin jiru gara magaalaan deemuu akkuma jirutti of eegaa jira. Meeqa hawaasni kun yoo dhabnee yoo dammaqanne dammaqsina jennee yaalla. Ayyee kun kana gama biraatiin humna Affaariin gara Wallootti fidaniitu onoota Walloo gara lamaan tokko warra sanii kennuudhaaf waan dubbatametu jira. Humni Affaaris onoota san inumaa gara magaalaattu siqee qabatee jira jedha. Mee kanarraa hoo maal quba qabda? Humnoonni Affaar aanaa Dawee Harawaa ganda Uranee Salaamaa bakka jedhamu araddaa sanqallee jedhamtu qubatanii meeshaa darafaa jiru saamaa jiru. Kana malees immoo midhaan mishingaa uummanni callaa ooluudhaan gashatee boollatti neqatee baasanii gadi faachaa jiru gara naannoo isaanii. Odaa sirbaa bakka jedhamus immoo wal fakkaataa raawwataa jira jedhume waan odaa sirbaa kana maal quba qabda? Kunis haaluma wal fakkaataadha wanti taa jiru. Asiinis kun har'a dhukaasaa jirti gara aanaa Dawee Harawaatiin. Hartummaa Fursee kanarraanis asiin karaa Daalifaagee naannoo Affaariin ol seentee dhukaasaa jirti. Haalli jiru hamaadha. Affaariinis lolaafaan qophoofte fakkaatti. Rakkoo hawaasa Oromoo Walloo mudataa jiru dhuguuggaa sanyii Oromoo Walloo irratti raawwataa jiru kanas dandamachiisuuf akka waliigalaatti ammoo rakkoo Oromoo fi Oromiyaa furuuf sila maaltu falaa jettati? Maal dhaamta ammeenya humnoonni fiinxaaliyyiin Amaaraa Walloo irratti raawwataa jiranii gara lixa Oromiyaa Wallagga ba'aan raawwataa jiran ba'aa Shawaadhaa Fantaallee Tabbootti Gadaa Oromoo Obbaasan kana yoo laaltu Oromoo maal ta'u qabdi? Maaltu falaa jettame? Maaltu Oromoo fi Oromiyaa dandamachiisuu danda'a? Akka waliigalaattis maal dhaamta Oromoofi? Oromoon jaarraa tokko falaqa oliif afaan qawweetiin cabee gabrummaa jala jira. Gabrummaa afaan qawweetiin irra taa'ee kana waraana bilisummaa Oromoo jalatti hiriire yoo ofirraa duulee ofirraa waan kana ofirraa hin kaasne sirna kana dhumaan jedhaan uummanni Oromoo Walloos ta'ee kan Oromiyaa waraana bilisummaa Oromoo jala hiriire ofirraa loluu qabaan jedhe qaama kana ofirraa qolatee umurnaa amma abbaa irree
Angora jiru kana ofirraa kaasee sirna kana jijjiirrachuu qabaa jedha. Amma dugugaa kana immoo yoo laaltu Oromoon takkaawu Oromiyaan impaayera Itoophiyaa kana keessa jiraattee nagaadhaan nagaan waaraan bu'ee waan Oromoof Oromiyaan impaayera Itoophiyaa kan keessa jiraatu dandeessu sitti fakkaata moo kan Oromoof Oromiyaa furmaataa biyya Oromoo Oromiyaa walaba ijaarratudha silaa ammeenya warra kanaarraa yoo kaatu? Impaayera Itoophiyaa kana keessa paarlaamaa tokko keessa waliin qooddannee tasuma jiraachuu hin dandeenyu. Hiree keenya murteeffannee birmadummaa biyya keenyaa kabachiisnee jiraachuu qofatu nu baasa. Hayyee fayyaa ta'e yeroo Oromoon kun jabaatee falmatee galma ga'uu jala ga'ee jedhu waa'ee araaraatu dubbatama, waa'ee nagaatu dubbatama, waa'ee impaayera Itoophiyaa dimokiraatessuutu dubbatama. Darbee darbee iyyuu immoo impaayera Itoophiyaa kana iyyuu Oromootu ijaaree yerootti jedhamutu jira. Warra kanaaf deebi'e attamii qabda? Waan jaarummaa, waan araaraa, waan nagaa kanaan deebi'anii yoo Oromoo goyyoomsuu dhufanii? Silaa Oromoon maal jechuu qabaa jettama? Atoo akka mataatti qaama akkasitti dhufuuf deebi'e attamii qabda? Oromoon gowwoomaa ture, hagaaraas gowwoomsamaa ture, injifannoolee gurguddaa harkaasamamaa ture, ifa bilisummaas arguu jalqabee harkaasamamee jira. Ammallee araara wanni jedhamu hin barbaachisu. Araara wanni jedhamu yoo jiraate hiree keenya murteeffanneetu san booda qaama waliin araaramu yookiin araaramuu dandeenya. Haga impaayerri kun jiru, impaayerri kun haga diigamne araara wanni jedhamu hin jiru. Tokkoomnee ofirraa duullee qaama kana ofirraa kaasuutu falan jedha. Kan amma dhageessan kun kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo'tti bilbiluun akka waliigalaattuu haala hawaasni Oromoo kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo keessa jiru. Isuma irraa kana jechuun kibxata muddee 21 bara 2021 fi 21 ajjeechaan kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo keessatti tufee jiraatudha. Kan Oromtichi kun dubbate kanatti immoo aansuudhaan odeessa bal'aaf barii Oromticha giddugaleessa Oromiyaa ba'aa Shaggar Antaallee Takkaawu Karrayyuu waliin tolfannetti suniif dhiyaata. Sunis muuziqaa ce'umsaa kana booda eegala nu faana tura. Egaa akkuma waliin dhukkuba qabnu tuuta abbootii gadaa Oromoo Karrayyuudha. 14 bakka tokkotti ajjeesanii nama 23 immoo buutee dhabamsiisanii turanii warra 23 sana keessaati ammoo Oromtichi tokko amma ajjeefamee reeffisaa argamudha gaa kan himamaa jiru. Inni ajjeefame kunis immoo jiloo Ibraahiim Hawaas kan jedhamudha. Mee dhumaagala erga abbootiin abbaa bokkuu Oromoo abbaa gadaa Oromoo Karrayyuu dabalatee erga tuunni sun 14 ajjeefamanii warra 23 achi buuteen dhabame as maaltu ta'e inni amma ajjeefame jedhan kun eessatti ajjeefame mee kana bal'ina isaa nuu ibsa odeessa qabdurraa. Naalichi beektaa erga gaafa sirraa jalqabee baay'ee cimaadha. Waraanni biyya keessa jiru akkuma jirutti aanaa fantaallee biyya Karrayyuu kana jira jechuun hin danda'amu. Namni tokkichi karaa miilaan itti deemtu hin jiru akka itti miilaan qaxxaamurtu hin jiru konkolaataan akkasanii karaa tokkollee akka hin bahu hin jiru. Karrayyuu waraanaan hidhanii? Waraanaan hidhamee jira akka jirutti guutummaatti waraanaan. Waraana akka waan nama tokko tokkotti ramadanii fakkaata beektu. Akkasii kanumaan wal qabatee gaalichi baay'ee cimaa ture. Kaleessa malee dheengaddaa namoota baay'ee qabanii meeshaa bur fuudhanii kaleessa bakka tokko saddeet fuudhanii namni illee baay'eetti qabame ganda gidaaraatii fi ganda xumuroo baddannoota jedhamu keessa. Namoonni hidhaman haga ammatti kuni asumatti gadi fiduu kaan immoo bakka shan geessan haga ammatti hin beekamu. Amma ganama kana sa'aatii 11 irratti aanuma fantaallee kana ganda deebitii jedhamu keessatti naannoo karaa haroolli jama laftuun iddoo lukkoo jama bakkiisa. Bakkuma dheengadda lolliitti ta'e yaroo hubaa jechuudha. Lafti xiqqoo xiqqoo wallaangeessaa iddoo lukkoo jedhanii bakkina namoonni har'a itti du'an nama lama ajjeesaniiti. Waraanumti mootummaa manuma isaaniiti namoonni dhufaniyoo namoonni akka argatanii. Jalaaba kan nama jaannama kaan duraan itti marsiisee jira warra kaan dura ba'anii namni lama du'ee namni tokko waraaname. Harroolleetti. Naannoo iddoo lukkoo jedhamu bakkiisa. Amma naannoo iddoo lukkoo kana jalqabuma isaa hawaasa Oromoo achi dhiibuu fi Oromo waan sirna gadaa Oromoo kana illee geggeessan achi buqqisuuf jecha dabalataan iddoo istiraateejii naannoo asfaaltiin Jibuutii geessu kana amaarti qabattee kaambiirree illetti jaallattee jirti jedhanii amma sanittuu humna dabalataa buufte jedhu amaarti fiddee mee waan sanirraa illee nu himi. Amma irraa odeessi uummanni achi jiru erga ganama kana namoota kana kaan fixanii kaan immoo. Uguuranii hidhanii uleedhaan caccabsanii mataa kana fa'aa faffalatanii oofanii namni waraaname illee naga ammaa muka keessa jira wallaansa illee argamne naga ammaa warri immoo orgobbaa kun amaarri naannoo amma barruu jedhamu naannoo isaan iddoo lukkoo sanirraa jechuun kiiloomeetira 3-4 caalu walitti jechuudha. Amma kun naannoo maqorkeeti. Naannoo maqorkeerraa xiqqoo as gadi akkanatti xiqqoorraa gaddeema malee. Qorkeen bareekaa Karrayyuu keessa seenanii jiru qorkee jechuun asiin immoo Karrayyuu nama bakka iddoo lukkoo siin jiru kuni
Okey, bila cik kesa darbe jira kesa di kagara nanu amara tiacur. Wal kesa sih nani juga rumah dawalat. Agar umbale musani ki, kumi dawalat aku umat kesa ayu umat abai ya kamale suruh kesa umat kita jira ule danis kan kabani kampi gehin tau. Umat ni mau kira ini juru beta bakat ibade umat ni ibade nama ori kat kesa ibade ori. Amma kalau sih ori ura guru ni nama ori umbale hati ibade amma kerana muka na kambar badani kana gamat ti bakai ni wajju kerana beme bakun amma sinjau kanat. Amma gacini orang argobada ama artikel rati korke engkau aspal di sana sekata murtila strategi sangkabat te humna dabalatana cesri bo batisin obasan ajirti asina mo kara bahasa wakallat tu mani asol sinitis ini nani tu lolto tu makulil abiyutula fakabat te awasa sekata hid ajar. Amma gacini kai tokunano warigada ikiamma dengada aducha dani kana jisani kana bang sisang kana ti. Bakamu tu mah kara jamu seni tiama unda dapat tak kena bukti kamu mah nanu amara kofa je cuda warra amara kofa nanu seni tu bukti nanu seramai santu egla jiranam na cinta ku mandi gadi nawal sudah tak kan beramu unda dapat kan asih nanu arrol senjo kena baru bakaya amu kana ti unda dapat tak amas bukti isan eskipi anggarat ti bukti kata tuwarani mutu mah mori ufata mutu mah ufata ni mu umat kesi dia mani umat agora kan kati dia jasa kesi dia maju. Amma mo Thomas la bakka botinga da romo karayu te obani fikeru magalbu ma baga dasani kan ufe kubate marsejuru umna amarat jetta ena anno sani amma ya anno amma nubret tweta ari valina ti banku ni salfa jamu akati ti basani ti jara amma indo danno goda tani to kasani ti bani ta ani dabare da gol jijirani e basfal ki bubba ka batani akka ba umman ko kula ta fa itti ko umman ni wari gadda ga makati ma sani gadi sani de mari age sani mi ti bakkasan Akami gadi se umman ni silati achin gadi ibn de silati karayu dir matefi turami akami tachi kaan. Umman ni mechen to kakanjiru kakai ki taasi umana me doye sanu taan tabanit baka sanu raha tikko sikani jala zikani. Baka yo sanduti nama itiga lesani tikko gati sani jiru isan mo sanjala motumman imbe kawan teb jara achi asiste jala tisiste. Nguya ufani achi onu alkan wal jijirani wadu koon orke baka yetu kana kese bulu. Kulimu baka amma umman ni raha ikan achi. Kami berkaduan ratiari gadis nuraruwa tulisan kabatan ini aci bulu ama. Amma dua kesuni gel misuni baka orang gadat aturani atamte kesan niguba mu akasmat timan onejra. Mannya gama onuma ejeta gama ingum ne sani si gara mana tiaci endosan duran turan senca sinde meti kos kani tuma berkaduan itu dangis sani turan sani raci darbani tuma sani skasudatani din gara olimbe kujamati kos sudatani tuma ona birangin jale. Ikhtiada juga sih nama walau alam je katani juga tu kudu kani bukan sih naf. Kuni gawanu ma bahasati me amma wara kud Afrika wakatu fitani tu nama di demi sadi butani wara nama di demi sadi sana kesa mama kat agamu jilobrayu hawasi mudde bulti sadi tikumala bab di demi toko aji famire fisahat itu katami tu jalurin oromo karayu garam mojo kena lakani tu refar gani jadu mewang kena balina sano himi ammo Burayu hawas kundeme deme maka bagada babu koromo karayu kana walite jasani waratoko. Enyu jilo jalkaba? Jilo burayu hawas kuni. Gosa sanandayu jani walite laka musanke sain abbarura. Aye. Kadiru hawas buru abbangada karayu kani idu ekan makanamo walwaldaye walite duweku ni mo inni dayu. Aye. Gosuma alani mo bakatoko ti manatoko laka watu sanandayu jamu walite. Balbala isani ya kadamba aftumbo. Jilo borayu awas abbaru da, kadiru awas burumu gayu. Amga jilo borayu hawas je cura, kana mora di demi sadiki adwe refisaba ke targame. Mojo trefisa argame nuga? Nuga, mana ya baku maishan kuwari puni ki warri duran di demi shangja manifu damansuni. Ini kesa duwe ki otuna walamin halkan lama bulet gafa sadafada renti ajayu isan. Rempun kiri bisisi, isan wajib makatukut kita mana rempi ti, nampu tu bunyi ulle makatukut kita mewari didemi sadirun. Amma rempi isan jib bisisi terai tu maga umen ni si, mangut dona kembali bocce isan kabde jenar dakani, rempa gakan wajah kan musci tefurani tekenna. Amma rempa manu mahida ke saati mojo ma basani tekenna malibat etin darbine. Manu mahida isan berat acci basani isan berat tuanna ni. Kedua mana itu asli agak semara baka orang nan tolong itu, acuma isan berarti kosis sendiri tu isan berakani acuma bahasa ni ikhikenna. Umur itu yang mana isan akan gacat tiga tani juru phone umur itu kah amali. Dua refisa mas gerak rayu tu fesila, walau macam cuma jaru lihat rayun.
eeyyan guyyaa jaaroliin argan sana yeruma sana jaaroliin iyyitee reenfanuu kennaa itti erga du'u mirkaneeffattee baasanii gara naannoo inni irraa fuudhamee isaan gaa hamma jimlaan irraa dhabamsiifame sanittillee deebi'ee bakka warra kaan itti awwaalame san warri 14 itti awwaalamettillee awwaaluu hin dandeenye gara biyyatti gahaan ofan taallee gadi buusaniiti bakka dhagaa Ujufaa jedhamutti awwaalan ganda Tuutii keessatti. Amma gaa duuba kan mootummaan waa akkataa ture warra obbaan illee obbaafne shaneetu obbaasee kan ni jedhu ammallee warra butame ani hin bunnee kan ni jedhee ololu amma dhugaanu bakkee baate warri lubbuu jiranis mootummaa harka jiranii moojoo jiranii kan erga fuudhame ajjeefames isaa harka jiranii amma uummanni dhugaa xaliila kan arge jechuu. Uummanni dhugaa argeera waan tokko hin jira akka aadaa keenyatti. Du'a dursiiti awwaala eessan dattawanni jaamu tokko hin jira. Akkasi. Manguddoon gaafa san gaafa isaan. Du'a nama keessan gaafa isaan wajjin mari'atan namoota kana baasuu didanii baay'ee wal qoranii takka haala cimaa wayiitiin baasisiisan yeroo sanii erga nama kana du'a jiru warrayyoo hawaas kana du'a itti kennanii erga du'a kana reenfa isaa dhufnee harka keessanii isin bira fuune warra hafan immoo isin bira jiraachuu akkamitti waaqattanii shaniin immoo akkamitti ajjeesa shaniin kan nama ajjeesisa ta'ee manni hidhaa kan keessatti argame waajjira mootummaa erga ta'e shaniin kun. Waajjira isin keessaa qaba jechuun gaayanii gaafatan kanarratti isaan walis deebi'anii baay'ee wal lolanii namoota baay'ee aanaa kana keessa kan jiru illee bakka duraan jiru dafanii sodaatanii hin ajjeessu jedhanii jijjiiran nama baay'ee jijjiiran. Guyyaa sadii duraa immoo guyyaa afur guutteensi akka jirutti caasaa mootummaa PP dha kakarrayyuu keessa jiru kafantaallee jiru kunoo garama boosettittuu gad deebi akka jiru kaasaniitu achuma gara baashaawaa kana keessatti mummuudanii dabarsanii jedhu. Wanni kun dhugaadhaan maqaa namoota kanaa baay'inaan beekamnee baadha. Amma namoonni durii bakka kana hojjechaa jiran turan ni jiru. Warri duraan kana duraas turan. Kantiibaa bulchiinsa magaalaa mataa haaraa kan ture. Amma namni tokko dhufee bakka kana itti aanaa bulchiinsa aanaa ta'ee muudamee jira. Namni tokko immoo bakka isaati warri isaan jalaa ka'an ni jiru. Nullee karrayyuu keessaa hidhanii isaan bakka bubuusu. Namni tokko immoo adda durummaadhaan kan shakkamee warra gadaa. Karrayyuu kana abbaa gadaa wajjin kan ajjeesee isaan dhabamsiisee jedhamee kan shakkame namni Useen Bultu yookaan Useen Boorrii jedhamu tokko immoo gara mojjitti ol guddatee guddisanii geessanii jiru garas qabatamaadha inni. Kana namoonni immoo namni jijjiirame caasan sun akkuma jirutti kan aanaa kan magaalatti jira malee akkuma jirutti diiganii kaan warra shakkan shakkan keessallee hidhaniiti warra kaan immoo gubbarraa gadi fidanii bakka bubuusan warra kaan bakkuma as jiru fidanii bakka wal jijjiiranii. Iddoo amma namoonni gaafsan ta'een kun itti ta'e kana bakka wal jijjiiraniiti bakka buusanii ka'an nama caasan guutummaatti jijjiirame jechuu dandeessu. Amma gaa haalli Oromoo karrayyuu yoo ta'u kan guutuu Oromiyaa kan darbeerra kaas nutti deemaa jiru kanatu hamaa kan karrayyuu immoo sanirrayyuu adda kan walloof kan karrayyuutu Oromoo guutuurraa adda warri matakkalilleen akkasuma amma kan karrayyuu kan adda godhu tokko kunoo. Warra amaaraadhaa hidhachiisaniitti julchisaniitu lafarraa fudhachiisaa dhiibaa jiran asiin mootummaan koo humna guddaatti bobbaasee akkasitti hafuuras ni kutaa jira shamarranii fi hawwanillee osoo hin amneetu kunoo mana dhaguuraa jiru guyyaa sadii keetti nama 200 olitti dhameedha kan dhaga'aadha jiru kan hundumaatti amma xumura gochuuf sila maaltu fala jettati maaluma dhaamtamee oromoof maaltu fala. Nuti amma karrayyuun akkas yeroo baay'ee nama dirmatullee hin qabnu yaa. Garuu nuti ummaan Oromootti gaa namni abdii walirraan fudhatu kan nuti saammannu tokko kan nu gargaaruu dandeessan warri mirga dhala namaa kan waa'ee namaatiif falmu otoo dhufee biyya kana seenee uummata kana dhugoggaa sanyii amma dallaa asii waanuma dhumaa wayiirra jira uummanni kun otoo uummanni kun rakkinichi isaa kun ibsamee karaa sabaa himaalee hawaasummaa isaa ta'u qaamonni dhimma namaa laaluu danda'an hundumti otoo hirmaatanii dhufanii biyya kana seenanii tokko kan nuti saammannu kana. Lammata immoo ilmaan Oromoo har'a karrayyuu lafarra hin jirtu baqattee mana hin jirtu beelli balleessee horiin isaanii harkaa badaa jira. Gara dugda duubatti immoo amma waraanni kun baay'ee cimee kunu uummanni guutummaatti nama tokko tokkotti nama tokko godhan sitti fakkaata. Amma gaafa teessee ilaaltu badiinsa kana immoo yoo Oromoo dhiyyee oogu jee uummata kanaaf hin darbatti uummanni kun baduu isaati. Keessumaa immoo ibsamee kan adda bahuu qabu. Mootummaallee dhimma siyaasa isaati immoo kan hojjetu ta'ee kan naannoo Amaaraa bobbaasanii uummata kanaan balleessaa jiran kun. Kan uffata itti uffisanii amaarri gaafa nama keenya argitu xiqqooma miila fudhannaan dhahee lafatti buusu kun wanni kun dhaabbatuu qaba. Oromoo kana beekee akka daangarratti Oromoo karrayyuu irratti warra Amaaraa bobbaasanii Oromoo karrayyuutti jeeqaa jiran akka inni ifaan ifatti baasee mormee uummata kana akka gargaaru hin dhaammanna. Lammata immoo gamtaan uummata Oromoo barbaachisaadha. Uummanni Oromoo
Karayunis Oromo, Karayun Oromoda, Oroma is at the Lama can any Mitamajo, Tima about Malayan Tibrak and Sanjis, and what about Janis and Jesus, Makitavao Kisira, at about the Gertania Chifta, Isin Tu, Motumak, Tulejit Chudi, they can want to do Roma in your Duna, Roma or Roma in your Duk in your Beki one Kabul. One then though, whom is at his Kishi Satinisato, Afani Satin Lebe, Matakanabarak and Yala Hulchinisato. Karaun tu maru mata kena gara-garu kawan jaga kena madam. Fayyate, kapti atam makaf tu kena retiga awas ni kuni ya tanu ugati nu wakabulti nu alaka kami damajir isa kena mo awas ni oromo dunia rajuru akatum sufi alatu tumani awas oromo karayu kia kaban kabiyam bajrani fakenya fkanaka julo bakolo fa gofandi toko banani obolesi abagada oromo karayu kalubu dan darbi abangada lewan kena kisa kanjiru Gofan di toko ni awas ni romo akan gergaru fi full social media kan ada demajer seret lewan double tu. Akan awas ni romo kan asal lesing kan kabuan nama tujurati. Kuni, mereka mana momen kerayu kuni. Ya, mudik ya sih rukana rakasi ama kan boda bon. Biji kuni banyak ma bona kamera umen ni bakawan jual kamera tiba ye mida mada. Amal le double te. Gofan di nama isan ni ofajirani wa busajiran jamu kuni. Akan ma dia mungkin le umat karaba jewan. Rakuk kena rawul cullen ki, cullen kau kata tu, ye cuci khati ye cuda amiti. Wanul berapa banding? Akamale tika, selati kakak ame dolar kuma sedomi ishani, gaaf mudde tu ujal kabe refu dolar kuma kulaja, fitibatok kuma sedomi segalerga. Oromon agam tu kuto alajira, wanjat lalalu kam. Akamale tika, dah kena berapa bambar baci su wanjat tu jadi oromon. Oromon garga tu berukap, kerak mili, dishan, mitan nyata. Wan kita mufat. Amma nama kulla, betulnya kes amma kena ada dua tiga bulan terus terus full isi kulun dua buku baca. Kini saya takkan mahu bukannya muka kes ini cikifna. Karena dia pun walalai usunat ki. Gogan rabe pun gogan rabe karena ini argi cara buma ya hati. Oh, sini dan dah kami muka tipun ni. Kau nama berhenti nanti agus merak baca bual ni sih. Orang mau jadi tayar. Kau nama berhenti kata kau boleh nak kain. Orang mau nulis mat aja ani segala nulis aja anu iya ayo. Umat ni orang mau dah. Karena dan dia abandon dia bishani abandon dia nyatan abandon dia ufatan. Karena berbaki sahaja untuk mengawal umat karena beramu dan dalam yang mengubira abad cuka bahagian. Kan mai serat senagi sini pun kita boleh seramnya bahasa gel fantali tibil bilun. Hal am tu yang umat awas ni orang mau bahasa gel fantali tak kau kerayu kesajurati maribala. Orang tu cakar rayu walin tolfan nefi tu tabu tiga da romo cakar rayu da kuda furre aji famani di demi sadi buta mangkesa orang tu citokko magala mujo kisah taji famire fisa darba murati wade sargane maribarla orang tu cakar rayu walin tolfan ne sinagi sinir akoli galat kaburomia kunyawlo bilbilun ala wasni romo kaburomia kunyawlo kisah jerufi bahagar mana fantale tis bilbilun. Ala awas nurungu kerayu kisah jururat tu di sargani senif di sarman banir. Bisan lagi fatun kenya muturti kata ilam matinu fana kewatani furabula senin jeccha wana raf kindi fanni. Armaratu baf nir. Angga sagan ta kenya jurutani wulid debunuti huma nama buri nutul cinna.